Rabbi nu haa kafalu wayya. Kana laal. Allahu akbar. Allahu akbar. Obboleessa keenya kana Rabbi jazaa haa kafaluu fi Haaji Mahammad Saafii yoo madarasaa jaan isaa hawwataa, yoo majliisa jaan isaa hawwataa, yataamaa yoo jaan isaa hawwataa. Allahu akbar. Kunoo jaarma keenya har'aa kanaaf qarshii 30,000. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Aalul kheyri tokko qarshii 20,000. Maqaan ani mini qarshii 20,000. Allahu akbar. Haati teenya takkaas mucaa kiyya tokko dhukkubeettee qarshii 200 du'aa inaa godhaatti. Allahu akbar. Rabbi haa fayyisuuf. Rabbi haa fayyisuuf. Ayyoon teenya takkaas qarshii 20 fooxaa irraa homaan qabuun fideettee akkumaan fooxaa wajjin dhufetti qarshii 20 darbattee jirti. Rabbi guddootti haa qabnu. Allahu akbar. Rabbi irraa haa jijjiiru. Hojii gaarii jirtanii Rasuulli sallallahu alaihi wasallam namni har'a duniyaa irratti Rabbiif jecha masgida ijaaree Rabbiin jannata keessa mana isaaf ijaaree jee. Allahu akbar. Rabbiin mana jannata keessatti isiniif haa ijaaru. Rabbiin jazaa isinii haa kafalu. Jajjabaadhaan milkooytanii. Allahu akbar. من غير نخاف. Yaa isaan kennu Rabbi. Aboo ijoollee seeggata gaa ijoollee guddifatti. Isuma dandeessu dhiisi ifira buusu ammaan ammaa isaatti amma ammaa. Ay maskita jirtanii waliin ni dalagadha. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Dhis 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 hin himin hin himin ummatti hin himin manaa sama geessina hin himin hin himin hin himin. Fayyaa Rabbis naa kunoo obboleeyyan jajjabaadhaa jabaattanii laffaatanii dadhabnee osoo hin jihin ilaa irrallee kunoo durirraa jalqabdanii ilaa ammatti jirtanii Rabbi jazaa isinii haa kafalu, Rabbiin naacha laffaatan isinii haa jiru, isinirraa haa jaalatu. Akkasii yeroon salaataatis geessee jirti, salaataas ni salaannaa. Rabbiin waan barbaaddan isinii haa kennu, naacha daleeddan isin haa jiru. Akkasii karaa salaataa aanee salaata boodallee obboleessi keenya Haaji Mahammad Saafiin har'allee kunoo osoo hin dadhabin osoo hin ifatin osoo if duuban jiin kunoo waa hundanaa isin hin danda'aya laaqana isin afeereetiin jira nam tokko akka yaanee ja'a dhaamsii kanaan nu ga'ee nam tokko akka yaane isin hin jenna nutis gamanumaan dhaamsa keenya dabarfannee karaa salaataa isin dabarsina. Har'a nafee mana keessanii. Kottaa satanii nyaanna kottaa. Aga achittis walitti qabama doorii uumaa gaa. Ol seenaa isinii sheef. Seenaa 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 ijoollee. Ol seenaa isinis nama guddaa tura akkana kichi yaa mana duuba ol kutaa nyaadhaa isinis. Bishaan kana kan ijoollee sama akkana jirti akka nama guddaa dura nama guddaa ta'e isaa. Seenaa seenaa. Namoonni dalagan isaan isii bara irra ijoolleen tun nu daaba. Awoo sheekanis dhufanii fi karaa banaa fi. Aboo keessi waa sannaa irraa banaa ulaa sannaa seenaa seenaa Sheekh Hussein seenaa yaa kabiira seenaa mee yaada Rabbi jazaakumullah seenaa mee. Haji Saafii Rabbi si haa godhu gaa. Amiin seenaa seenaa jimaatii mi seenaa mee ol dabraa laal ijoollee keessumaa gurguddoo tana mana naqaa mana gamasii ulaa gamasii san naqaa ijoollee xixiqqoo sarantaa kana jalatti. Asirraa. Jazaakumullah aboo osdiin gaa ati bishaanii fi wanta ummataa fi kiji. Abshiraa jira. Dhamaa dhamaa edanu. Sheekanis dhufanii. Aboo ati nyaata irratti bakka ta'etti. Haa egaa maashaallah mee maaltu hafe ibsa mana saniis dhaqiiti suugoo hafe caaltuu kee suugoo sanitti dhaqi ibsa mana sanirraa waan hafe deem laaleeti mana san bishaanis qiqqiciif harka dhiqachuu fedhees harka dhiqiif keessummaa tatteessa. Darasoonis mana san Nyaata seenaa. nyaata nyaata. Gara gaastirii hin qaba. Baksa lafee san baksanitti itti deebisuu goota lafee qabdu. Shitni yoo jiraate mee ilaalaa loo. Tanarra salaxaa naqilaa tanarra salaxaa naqiifi. Asi qaqaachi. Mana achi siqee. Awla la dinicha waan afaan keessa hin kaana. Waliin laaqina. Awoo waliin saaminaan suuta nyaadha. Bismillah jettanii haa bismillah jettanii haa bismillah. Bismillah. Boo nyaadhu nyaadhu waliin saamina. Oola zaana. Waliin saamina Walii nyaadha. bal'isaa. Walii bal'isaa. Awwan gubbaan seenin kaayya. Boo harka lamaan nyaatta. Woomaan qabuunis takkuma fudhannaatis. Qabiti ijoollee. Akkamiin jee. Oduu daa eegaasi. Manni manguddoo teenyu abbaa inni sumatti. Qaanyiin beeyni. Torbaan dhufullee mana keenya ilaas keenyaatu quraana buusee nafee ni kuftanii kottaa. Abbaan keenya yoo nu dhiisee nufnaa. Abbaan keenya maaliif nutti hin dhiisne? Ni deeyna. Achis ni deena. Guyyaa jimmataa ta'a. Ayyaa. Harka firraa arraaba. Naabusi naabusi naabusi. Naabusi naabusi naabusi. Huccuutti naqatee waan Maal nu saamanii nu saamanii. Haa warri isin qubtaa isin qubtanii? Haa bakka ni haa. Abuu nyaanni waan dhiyaatu waa. Meemi kennan naqiti miskiina tolaarra ejjeessaniifis kan kaafoo isaanis lubbuu qabani. Kan nuuf jirraa bara. Abbaa mee nuufis nuulaa lafa. Deemnu duraa si ulaa duraa deemu kunoo haa irraa nyaatan kana asii gakkana deemu booda miikan si naqani. Yaa baana barra babaasin kaafoo. Awwalu duraa dhiisi duraa baana mala kaftii mijaata naan araara. Yaa duraa si ulaa lafa. Yaa boo miskiin akkanan godhin gurbaan nanaati immoo si wayyaa ta'e. Laakiin haa takkan godhe usaasi warri dubbatu kun jalan tuqina. Yaa hoo si ulaa laala isaanii si gahan. Gattaa ajee gatteessisi gurbaan. Agattaan kunoo miikan naqu jira maal. Bar Sheekh Mahammad Saafiin dibicha qaleetii wahi re'ee qaleseeta. Waa jabbiin galin dantaasaati. Jabbiin xiqqoo dubbiin nutti siin baatu. Ilma kiyyamaa isaatiin sila. Zaa kun immoo adeera tahaaf moo maal jedhanii waan sangaan qalame re'ee qalame isaati miskiina gadhoorkaa kana hallayyatti haana qadiif deema. Eenyu nama nyaanni kun lafuma guutuu taalaal miskiina dhorkite. Waay moggaa takka qabsiisii teessisii hukka jedhanii hin dhagahu. Hadiinis mo'una. Hadiin miikan naqaabisin. Isaanitti waaqaa jeersa. Isaanitti irraa haa nuti manaan nyaanna. Darsa kanaas kakaasaa gaa jiru. Kakaasaa kaanis gandaa galchaati meeshaa kanaas ammoo nurraa dhiqaadha. Haaji Maamad Saafii mee atis dadhabdee gattaa hin nyaadhu haa hin nyaanne. Aboo maal hin nyaadhe isin naa nyaannaa nu nyaadhe abbaa guzaati abbaan guzaa guza isaa nyaata malee maal jaannaan isinummaan naa nyaannaan quufee bar naa nyaadhaame. Alhamdulillah inshaallah barana bar qaceello dalaynee mata yoo rabbi jee fooqii teenyettuma salaanna masgida. Inshaallah jazaakumullahu khairan jabaattanii. Ee wallaahi Haaji Maamad Saafii nu nyaachistee nu obaastee rabbi si haa quubsu. Warra quufaa rabbi isin haa godhu. Ee warra soomanallee akkana nama fursiisu rabbi isin haa godhu laal. Ee nagaan turaanii aana nutiisi. Aboo mana dhabni buleen buliin siin jenne. Aamin nagaan galaanaame alla magantaa. Laala akkuma na beektan maqaa kiyya Dinniir Abdullahi naan jedhan Abdullahi Nuur jechuudha. Eenyu akkana na laalee maqaa kiyya kun ni beektaa miti moo jechuudha. Duraa dhiisi qaatiraadhaami. Qaxaran maqaa waajjiraatti dhaggeeffadhu. Laala dhaamsina irraan qabu maal seetan warra pirezidaantii warra ala bultootaati jechuun warra as bullu kana. Pirezidaantii warra ala bultootaa waan hin ta'eef jecha wanni amma godhuu qabdan shilingi waan sijaara waliif baasu bakka tana turuudhaaf. Maaliif isiniif fakkaate? Aboo dhaggeeffadhu jaanunniti. Yoo nuti isnees makiinaan inni nustu maal nu saa'u saa'u jechaa ooltan. Maal usnase hin gartu afaan isaa baaburri amma tolchan san keessa ni seenaa hoggaan afaan baru. Ee qaamni ta'a. Walaa dhageenyu kasan balayyan dhaggeeffadha. Laal lafa tana amma namni kalee dullattiin takka dhufteeti asrafu malee jettee dhiiraa waan hin kafaliniif ni ari'an isinii jecha taakka jaa. Dullachi tokkos wallee ilmaan na ari'ame maal jaanitti gaa akkuma beektan abbaa keenya nu ari'ee takka maatii hojii wallallee baane miti. Allaa lamma amata arraatiin ama 9 eegaa nasi bahe. Eenyu awooti afaan nyaataa narraa usati. Dhadhagee alaal inni balaan nyaataa ni beektan miti mucaa kana. Afaan nyaataa ni beekna olis. Amma kalee akkasittiin dullattii fi dullacha tokkos ni ari'a maaliif warri ilmaan ari'an isin qabdanii hin jeen bakki teessan asii miti hin jeen bakki tun tawarra haadha abbaan isaan ari'anii. Kaartoona kee fuudhanii. Laala kaampii tanaanaatu itti gaafatamaadha ammaaf. Kanaaf jecha shilingi waan sijaaraa gannas haa kun oroomni dhimmi isaa miti gubbaadha. Isteekkaa takka takka laala isin jirtu bitachuu qabdan. Ganna kan akka qabbana dandamantan qabu. Maal takka sasabooti? Boona fixe. Kanaaf riiraan isin maallaqa yoo hanqasan kafaltan isin cufti akka nama liiziidhaan bakka sana bitateetti laal nagee harraftaniiti nagee hanqaatan obboleeyyan roobaa fi aduu waan irraan dhorkin jettanii qofa nan gaafatinaa malee waan biraatti isinirra jira. Arra shilingi baasa waan takka rakkoo qabdu. Qoy akkumaan dhufetti mataa qasiin baasattee qarshiin irraan fuune. Duraanus beeynaami waan ati taate. Laal Mataaqiyaa gujannu bara mataaqiyaa kan chaabaa qabalee qabu san ilaalin obboleessa eenyu bubbee. Mataaqiyaa kan taqabsan osoo hin ta'in, kajaabbaa qabu osoo hin ta'in, bakka tana buluun ifiifuu mataaqiyaa gaafatti. Guyyaa lafeen hin jirretti qalli deemi. Oi, ifumaatu waraqaa teleedeen nu kan nu deemta. Arra laal fooqee armaan gadii tana dalagaa takkaa jira jaamitti gamanumaan ammalladhaan isin hin jaati. Warri riiman qufinis gizeen kaate ammalladhaa boo ciisaan olin ati warri hoteelaattis dhufanii booda bishaan isin naqaniiti. Ani isin himeefirra. Oo, nuti nama haalan nu deemneeti wanti fin lallaalla. Laffeen eessa jirti gaa? Laffee laallan boo nuti ayya. Yaa Rabbii kiyya akkamiinsa. Kunoo kalee abbaa yasirii ijoollee dhabeetiin gabbe. Kunoo ammoo ogguun halaala caqasus ijoolleen haala bultutunis waan barandaa karaa kafalaa jechuun jirti. Ijoollee tanaa wajjinis jiraachuu hin danda'u. Maaltu na wayya? Waan daftaraatuun qabu hin kiraa barandaa kafalaa. Salaata kiyyaafuu naaf mijjooyti isatu. Anniisa godaansa maalii gaa furmaanniisa godaanniisa godaansa.